Ube. Kunoo Ayyee. timunaan manaa kimii keessan jirtu ittimi. Eeyyen. Hospitaala keessa gulukoosii feesitti agarsiisi. Gulukoosii feesi wantoota mana yaalaa keessatti argaman baay'inaan jechuudha. Sana qofadha. Kunis ragaa miti. Kunis isii miti. Nama biraa ta'aa jedhani. Ummata kana akkam taane akka jalaa baanu wallaalle. Wallaahi billaahi. Ummata akkamii akka ta'e jedhe jechuudha. Nama haa jibban. Gandummaan nama haa qoodan. Garuu dhugaa tokko osoo beekan waan hin taane yeroo murteessanii miidiyaa irratti ba'anii ummata rakkisanu. I don't know dhugaa. Galatoomi cufadhatu viidiyoo kee. Ulfaadha. Jiraadha. Ani hoo boru wanni kun yoo dhufe akkam ta'a ana qofa miti namni na jaallatu namni na beeku namni na kabaju maatiin koo firri koo hamilee akkamii keessa seenu yaada waan akkasii. Please nuti amma dogoggora isa sirra taa'u qofaaf dubbannee yoo dhiifnee keessaa galla ta'ee jedhe boru wanta akkanaan uumamuudha wabii hin qabnu jechuudha. Wanti wal fakkaataa yeroo dhufaa deemu immoo namni kijiba baree jedhe kijibni ni dubbatu nama hunda biratti dhugaa itti fakkaata. Because he has already adapted. Kijiba irra deddeebi'aa yoo deeman dhugaa namatti fakkaata. Siif kaa'ee jedhe eenyuruu jirra qaburachuu hin danda'u. Lafa jira. Ati hin beektu. Guyyaa sana eeggadhu khalaas. Hin duutu hangasitti. Yoo miirri sitti jabaatee jedhe soomi. Yoo soomni sin baasu ta'ee jedhe jechuudha. Shafaafaa caccabaa bututaallee haa ta'u waanuma halaala ta'ee jedhe wajjiniin bultiitti seeni. Khalaas. Tigree biran jiru, Silxee biran jiru, Kambaata biran jiru. Oromoo qofti yeroo waan akkanaatiin ga'ee barbee dubbatu saalfiidha. Mubaarik waan gama keetiin jiru dubbadhuuti hangama kootiin waan isin jettan jedha an dhiiseen keessaa xumureen sa'aatii dheeraan as taa'e wallahi dadhabee boo. Hin dubbatinii ifa manaa godha. Waa'ee wal gorsaatti kan Mubaarik kan maammeen kaase gahaadha. Waan jira abdii waan ana jira la amma waa tokko deemaa jira wanti deemaa jiru maal beektu waa wayii namni arge kee wantichis barreeffama tokko isinii mul'isa. Adaraa keessan jara keenya dubbii kana waa biraatti tuugeessuu dhiibne gaariidha. Abona shii yoo jiraatti abaaboo tokko tokko darbadhu iskiriinii irratti waa isin agarsiise keetanii obboleetti jirta miti ati sabboontu. Afaanumaan nutti hime mubee afaanumaan nutti hime. Barreeffama amma duulatu irratti banamee jira feesbuukii irratti. Dhagaa. Dhaggeeffatu inni dubbatu. Afaaniin maammeetti ergimeenni kun jiraan waan kana cheekii godhaa kaanutti namoonni nu dhaggeeffatan namoota hedduu waan feesbuukii irraa gadi fuudheedhaati feesbuukii irratti maaltu eegalee jira duula kan biraa namoota bakka jira miti feesbuukii irratti duulli kan biraa ka'eera duulli kan biraa kun immoo waan nu baasu miti tokkoffaa mucaan akkasiin ofiin ofuutee rakkoon irra ga'ee hospitaala jirtu obboleetti sabboontu dhiifamaa wajjin viidiyoo nu ba'e. Indan desa sabboontu viidiyoo nu ba'u. Oi. Waan anaaf sibiilatti nu godha. No, maahir obboleessa keenya mubee no dhiifama naaf godhi yaada kee fuuldura dhaabbachuudhaaf viidiyoon hin barbaachisu for what mucaan osoo namni hospitaala jiru akkatti dubbata no namni waan fedhe barreessuu danda'a sadiise. Barreeffama kana laali mucaanii duutee maal mee barreeffama kana dubbisi gahi. Tuusin reesini bile barreeffamicha immoo gaariidha. Lawaan tembee ilaali tokko. Ayyee dubbadhu abo. Mubee wannan siin jedhe yaannatti silaa dhiifamaan xumurra jetteen ta'u maaliif hin taane dhugaadhaan walitti nu buusa. Keessatti namni lama walqixa badii balleesseeran jedhamu qaama tokkotu irra balleessa yookiin si munaaf balleessite yookiin obboleessa keenya sana balleesse waan ta'eef yoo dandeenye qorannee dhugaa arginee abalu balleesse yoo ishee ta'e isheedhaa yoo isa ta'e isa jenna malee walqixa dhiifama gaafadhaa badii gootaniitu jechuun dhugaa wajjin walitti nu buusa yaadicha osoo nu jijjiirte natti tola sii jedhe. Ayyee galatoome aboraa isheedhaan osoo hin dubbatin barreeffama mubeennaa dubbise kanarratti dhipheenya ta'ee yaadan kennadhu jechuudha akka isiniif ifa ta'uu danda'utti obboleewwan keenya Mubaarik miidiyaa kanarratti waa meeqa argaa deemna sidhiisiitii yookaan ammoo obboleessa keenya Roobeeraas haa ta'u Munaas haa ta'u namoota gurguddoo jedhaman irratti namootumti gurguddaa jedhaman jechuudha ofii isaaniitiif yaada kireet godhanii akka fedhan dubbachuu itti barree jirra miidiyaa kanarratti barreeffama amma Mubaarik iskiriinshoot gootee keessaan natti argite qoosaa dhiisaa intalli viidiyoon isheen naannaa jiru suusaayilattee hin fite ofirratti yaaltee akkana mana yaalaa jirtuun quba qaba isheen darratii dhiibdee inni viidiyoo koo waraabee Roobeeraadha jettu taatoo gurbaan Mubaarik jedhamu fideedha. Hunaus Mubaarikii fi Roobeeraan dhalaa biroo irratti walitti bu'aniiru ta'a.
Kuni beektee namni callisee yaada tokko ofirraa offeendi gochuudhaaf sii galee kallattii adda addaatiin dubbachuu danda'a. Yaada sii injiraan akkanaa kana nuti dura buunee ofirraa corree ajjeefne qubarra keenya jechuudha. Kana dhiisii kuni waan asirra qulqulluu lafa jirtudha waan ta'eef namoonni asirratti immoo tarii koomantii jalattis koomantii tokko lama argeen jira. Atii fi munaanii walitti hariiroo qabdu warri jechaa jirtan obboleewwan kiyya namni karaa adda addaatti hubachuu danda'a. Yaada keessan isiniif hin kabaja. Ani munaas ta'ee roobeeraas ta'ee akka ijoollee ilmaan Oromoo tokkotti jalqabas dubbadheen jira. Isiin iluu inni ammoo yookaan Wallagga yookaan Amboo yookaan Shawaadha. Karaa kamiinuu yoo ta'e jedhe jechuudha akka ilmaan Oromootti ija Oromummaatiin walitti dhufuu yoo ta'e alatti hariiroon jara wajjiniin qabu tokkoyyuu akka hin jirre rabbis laftis isaanis ni beeku kana jabeessanii jechuudha. Rabbiif lafaaf abbaa caalaa immoo kan beeku tarii yoo budooma qabaateen alatti rakkoo biraa qaba jechuudha. Ani numayyuu nama wajjin dhimma qabu wajjiniin dhufee paablikii irratti taa'ee dubbachuu hin barbaadu. Because yoo namni biraallee na hubata ta'e namni biraa waa'ee isa yoo dubbate natti tola waan ta'eedhaaf jechuudha. Munaa jechuudha guyyaa tokko dhimma tokko wajjin wal kontaakti goonee hin beeknu. Waggaaf deema argan Dubaayii galee jedhe osoo waliin dubbisi. Galatoomee hundi keessanuu akkamitti jirtan warri as gubbaa irratti waa'ee kanaaf dhibamtanii teessanii irraa dubbattan hundaafuu dura galataan galcha. Akkanuma wajjin ammoo namoonni tokko tokkos qeeqaa agartee hogguunii fi seera waliin muruu jiran oduu walii kabajanii gaariidha akkuma Maamad Aljaziiraan jeetti. Sanbira kutee wanniin ol bahee dubbachuu barbaadee fi waa lama. Shamarran keenya ifuutee ifi iyyiti. Xiilaan hogguu nama dha'u ni iyya beetu akka nama ifi dhawame. Qaama kee namni qawwee itti qabee waan kana goosisu hin jiru akkuma jaametti. Garuu wanni kuni dhaabbachuu qaba karaa lameen irraa dhaabbachuu qaba. Ijoolleen tuni lachuutu ilmaan keenya Oromoodhaa jette mucayyoon sabboontuun Oromoodhaa jette gurbacha akkasittiin bareette. Dhaabuun karaa lameen irraa jira garuu wanni takka osoon uumamneen dhalattu beekadha. Qaam saala isaanii erguun shamarran keenya dhaabuu qaban. Dhaabuu irra jira. Ergitee hoo hawaasaan hin jeeqin. Maaliif akka lubbuu keetii namta akkasiif hin ta'u. Ani waan takka gootee ittiin qaanfatiniin jechuun ni barbaada. Siifan galatoomiyaatii jecha jette san irratti waa ja'uu fada. Ilma hamaa ollaa gurguranii gaarii hin guddifatan. Ta adabuu qabnu akka shamarraniitti shamarrani warri adabuu qabnu warri akka ajaa'ibaatitti irra dubbachuu qabnu. Waan isaan hin galchine waan isaan fokkisaa gatii isaanii rakhisheessuu dhaabuu shamarran irra jira. Keenya viidiyoodhaan gannuuf baatee lakkii ani hospitaalas hin jiru yookaan ammoo viidiyoon abbaan dhimmaa sun isaadha kan ragaa ba'uudhaaf ragaan biraan barbaachisu jalqaba obboleettiin keenya munaan akkasii ta'e osoo beekuun abbaan dhimmaatu asirratti kan ragaa ba'ee jedhe qaama biraarra ragaa barbaadu. What a trash! Maali namoonni sadarkaa kanatti ilmi namaa kun dhugaa jibbaa sadarkaa kanatti ilmi namaa saayidii godha sadarkaa kanatti ilmi namaa dogoggora yookaan mulqama fokkataa akkasii sana waliif awwaala leevilii ilmi namaa irra jirus hubadhaa obboleewwan keenya namummaadhaan kan yaaddan dhugaadhaaf kan deemtan kana qofadha jechuu kan hin barbaadu obboleettii keenya munaayyee viidiyoo sakandii muraasaaf nu ba'iiti namoota kana barreessaa jiraniif osoo hin taane hawaasa keenya nu kabajee dubbii keenya kana haqa jirtu baruudhaaf dhaggeeffachaa jiru qofaaf viidiyoo nuuf ba'i galatoomii warri barreessan isaa galatooman. Galatoomi. Gaajirra muna. Ube. Ayyee. Munaan manaa kimii keessan jirtu ittimi. Eeyyeen. Hospitaala keessa gulukoosii fe'isitti agarsiisi gulukoosii fe'isi wantoota mana yaalaa keessatti argaman baay'inaan jechuudha. Sana qofadha. Kunis ragaa miti kunis isii miti nama biraa ta'aa jedhani. Ummata kana akkam taane akka jalaa baanu wallaalle wallaahi billaahi. Ummata akkamii akka ta'e jedhe jechuudha. Nama haa jibban gandummaan nama haa qoodan garuu dhugaa tokko osoo beekan waan hin taane yeroo murteessanii miidiyaa irratti ba'anii ummata rakkisanu I don't know dhugaa galatoomi cufadhatti viidiyoo kee ulfaadhu. Miira keessaa ba'iitii maaltu jira seetanii
yeroo wanta akkanaa dhufu wanni hedduun akka martuu beeku. Kam jedhamee akka jalaa baanu wallaahi la hawla wala quwwata. Namni martuu fiilingii isatti dhagahame ibsata yaada mataa ofiitii isaa keessa jiru dubbata. Fakkeenya tokkoon isinii kaasaa durumaa Oromoon maal godha intala takkaatii fi dargaggeessi tokko yoo waan akkanaa dalagu manarra baaseet qullaa isaanii lamaan isaaniitu biyya san keessa naannoo san keessa baasa jechaadha. Seenaa akkasitti wal adda ba'a jecha Oromoon. Kun maal jechuudha? Namni hariiroo jaalalaa oofu tokko lamaanuu badii qabaa jechuudha. Ka seenaa isaa. Kan ammaarra yoo dhaabbannu ammoo dubbiin mucaasan jalaan leen baastu ittillee irra geessistu akka shari'aattis akka mana murtiittis. Kana jechuun maali? Viidiyoon kun isa bira akka gahe amanee jira jalaan baastu jecha. Itti akka irra geessisne telegiraamii isaa irratti miseenjarii isaa irratti hin qabne yookiin namni biraatti irra inni mucayyomatu himate afaan guunne isa jennee itti rageessisuu hin dandeenyu jecha. Kanaaf isa biras dubbiin ni jirti jecha. Mucayyoo bira immoo dubbiin jirtu waan kana akkuma hedduun keessan kaastanii shamarran keenya waan hin taane keessa seenanii miira keessa seenanii ofis rakkisanii maatii ofiitis rakkisanii bira dabree akka uummanni Oromollee itti rakkatu mataan illee itti hamilee illee itti cabu akka ittillee saalfatu akka ittillee wal dhabu godhaa jiranii shamarraniifis eebbisaa dhaamsa guddaadha jedhee yaada. Eebbisaa kiyya. Eebbisaa kiyya. Intu muratta na of kolchi. Jidduudhaan sitti seenuu deemaa jira. Hedduu mirga kee cabsee jechuudha na of kolchi. Obboleewwan kiyya. Obboleewwan kee. Lafi tachiisi yeroo dheeraa dubbatte kanarra dhaabbannee dubbii kana akkuma. Eebbisaa miyuutii godhi yookaan dhiiseen ba'a. Ishi qoyi dabalaan dubbalaan tokko dhiifama. Kallattii bitaa adda addaatiin ilaalaa jira nuti. Akka ati hubattu qofaa miti obboleessa kiyya. Dubbadhaash dabalayaan dhiifama guddaa. Hayyee. Dhiifamaan jedhanii dubbachaa jira. Dhaggeeffadhu Mubaarik. Wanti kun jalqaba irraa kaasanii akka itti deemaa jiran kan biraati. Nuti kan hubachaa jirru kan asirratti nuti namummaadhaaf jennee asirratti dubbachaa jirra. Jarri itti qindaa'anii, itti hojjetanii, itti qophaa'aniiti waan kana ofirraa rifeensi gochuudhaaf kan dhufan kaawwan tarattaakii. Isinii garaa jiru miti kaawwan tarattaakiidhaaf dhufaa jiru. Shira akkasiitii walitti deemuu immoo yoo ta'e hundi namaatu eenyuun bira iyyuu bukoon rakkoon fokkataan guutee jira. Gabaabinaan jechuudha. Isinii garaa jira miti. Obboleettiin keenya kun dhugaa jirtu baatee asirratti jiru dubbate waan jiru ragaadhaan fidan agarsiisaa jennaan jechuudha. Gama isaatiinis waan inni dubbatee jedhe nu qofa osoo hin taanes keessa Arsiitu jira, Baaleetu jira, Harargeetu jira, Jimma qofa miti kan dubbachaa jiru sii galee. Raammoon yeroo dhaqanii mataatu kan ofirraa rifeeji ofirraa wixxifatti sii galee eenyuyyuu eenyurra hin caalu eenyuyyuu eenyurra ba'ee haasaadhaan nama hin caala jedhee shira kamuu hojjetee injifachuu hin danda'u yeroo kamuu dhugaan injifataadha. Sinii galaa jira miti ilmaan Oromoo hundaafuu kabajaaf jaalala guddaan qaba. Kanaarra osoo hin taane kaleessas namni na beeku na beeka. Sinii galaa jira miti kanaafuu obboleessi keenya kun hanga yoonaa erga bahee jedhanii torkiidha jedhan isaan bilbila kallattiin sitti bilbilee waa tokko sitti dubbateera waan kana dhufee nu goolabeera ana biratti barreessee bilbileera hin barreessin hin bilbille inni eenyurra caalee ture. Inni eenyurra caaleeti dhugaa jirtu osoo asirratti jaarsi taa'ee ta'u jaarsaafuu kabajan qabaanneedha waa'ee hawaasa Oromoo dubbanna no way obboleettii keenya kanaa olii miti osoo sii waan feete gochaa ooltee jette we are with her isii wajjin hin jirra waan tokko hin tamilee cabuuf hin jiru allaattiin galaana irratti boola'uun yookaan fincaa'uun baalaguma si agarsiisa malee galaana booressuun ta'u jette Oromoon sinii galee ilmi dhiiraa tokko hojiin hojjetuun ani ilma sooressaati ilma maaliiti ilma meeqerxesootiin waan fedhe jechee dubbachee erga silaa dubbachaa ture jedhe kabajaan yookaan akkam ta'uu qabdi suni akka hawaasa Oromootti hawaasni Oromoo waan kana na cinaa haa dhaabbatu yoo jette akka ilma Oromoo tokkotti waan barbaachisaa ta'enan reediidha isii wajjin dhaabbachuudhaaf obboleettii keenyaaf jechuudha siif galee yoo kana achi immoo lakkiin barbaadu hanganuma Oromoon dhugaa jirtu naaf baruudhaaf yoo jette obboleettiin keenya dhiiftee dubbii kana keessa haa baatu obboleessa keenyas ammoo namni akkamitti akka ilaaluu ni qabu dhuunfaa keessan murteen keessan wanti na laallatu hin qabu wanti Muhammad bin Aljazeera laallatu hin qabu. Haqni jirtu garuu obboleessi keenya Roobeeraan dhibbatti shakkii tokko malee jechuudha. Dhibbatti shakkii tokko malee dhimma kana keessa diraayibar akka ta'e jedhe yookaan kaappiteen akka ta'e jedhe hundi keessanuu dhugaa dhooftu kana liqimsaa warri gandummaadha jetanu gandummaadha iluunii fi jimmi tokko ta'eeti gandummaadha eeyyee anaan miti iluu fi jimmi tokko jedhee kan kaa'e Oromootu kallattii wal qoqqooddee wal keessee jette anaa miti Harargee fi Jimmaan garagara kan jedhe siniif galee Oromootu akkasitti beekatti
Munaan immoo erga yoomii jimma taatee jette gandummaadha kan jedhanu goondaan hudduu keessa naa nyaatu. Ummata sadarkaa beettee waama dhaba sababa yoo dhabee jedhe dhaqee bukoo arge harka kaa'u. Yaa akii waan akkasii ofirraa dhiisa. Arrabaaf xiqqeenyaa miti kana sirra dhufnee jenne ganda nama kamiitiifuu ilaalcha badaan qabu. Rabbiitu na beeka sana ammoo isiniif isa yookaan sodaa keessan qabaadheetii miti. Kanaafuu dhugaan jirtu kana waan ta'eedhaafi maqaan inni roobeeraa ta'eedhaaf boontuuf boleessi koos gammadaadha. Rakkoon qabu inni maqaan. Yookaan naannoo keessatti dhalatte yoo ta'e roobeeraadhaaf ganda ta'uu dandeessa riyyaa ta'uu dandeessa mirga keeti suni. Garuu fokkuu irratti nama dogoggore hin deeggarin. Rabbiin borutti si gaafata akka amantaa amantuutti. Eenyuyyuu taanaan waan tokko wanti wal gochuudhaaf asirra taa'aa jirru hin jirru. Roobeera nuti fannisuudhaan miti asirratti eenye kan dubbachaa jirru. Roobeera yookaan bultii isaa diiguudhaaf miti. Haqni wanta akkanaa kun hawaasarraa dhaabbatuudhaaf hawaasaa waan barnoota ta'u haa keenyu inni asirra taa'aa jirra malee eenyuufuu saayidii goonee miti. Ani munaan jechuudha osoo waggaa tokko as yoo walii barreessine dubbanneerra jette muna. Abirii isa guyyaa lixuutii jedhi ragaa ba'i. Guyyaa tokko yoo waa tokko sitti barreessee sitti dubbadhee jiraadhe akka ilmaan Oromootti miidiyaa irratti si argu yoo ta'e alatti Rabbiif rasuulii jettee jechuudha sii galee guyyaa tokko dhimma tokko wajjin hin qabnu. Roobeera yoo ta'e dhanaaf fireendii kooti tiktookii irratti har'a osoo hin taane kaleessan beekan dhimma obboleessa keenya dinqisaa dabalaatiif jechuudha yeroo tokko wal geenye yeroo sana wal barree. Gandaa fi wanni wal fidan jiru seerri gandan qabu ilman qabu haadhan qabu intalan qabu. Kana wanni isaan ja'aniif wanni akkanaa hin ta'u